duraan dursee jiraas du'aas ajjeesaas ajjeesisaas dhugaas soobas beekaas wallaalaas guyyaa haceen dhiira akka isaatiin osoo hin taane yartuu fi gantuu bakka biraatti ajjeesanii konkolaataa keessatti ajjeefame jedhanii karaa micayyoo ergamtuu isaanii diraamaan irratti hojjetan hunda akka namaatti osoo hin taane akka arjummaa isaatti baannee jiraannu kan nu godhee uumaan uumamaa dhugaa hin dabsinee waaqayyoo haadha isaa wajjiniin haa galatoomu jedha. Jirtuun jecha Hacaaluu Hundeessaati. Abbootiin amantaa keessummoonni asitti argamtan yaadannoo hacee bakka adda addaatti kabajaa jirtan kaadhimtamtoonni fi injifattoonni badhaasa Hacaaluu Hundeessaa marsaa 5ffaa hiriyoonni hacee biyya keessaa fi biyya alaa ummanni addunyaa irra jirtan maatiin qeerroo fi qarree hacee waliin ajjeefaman qaamaan miidhaman dhugaa hacee hanga yoonaatti baattanii fakkeessaa fi fakkaachaa jirtan dhugaa hacee hobsaan waaqarraa hiikkachaa jirru hundi maqaa jaalallee koo ijoollummaa manamaa qulqulluu abbaa ijoollee koo bara dargaggummaa abbaa dhugaa fakkeessuu fi fakkaachuu hin dandeenye abbaa warraa koo hanga dhumaa goota jaalalaa akkan laphee guutuun isin fuuldura dhaabbadhu na godhee hacee tokkicha ta'ee kuma caalu darbeerree kan hunda caalu Hacaaluu Hundeessaatiin baga nagaan dhuftanii jedha baga guyyaa kanaan geessanii anaa dhufu. Hacee jaalallee koo abbaa manaa dhugaa qulqulluu amanamaa abbaa ijoollee 3 ijoollee koo guddisii anaan na ajjeesu jetteetu gorfattee ergaa natti dhaammatte. Hacee gaafa gammachuu, hacee gaafa gaddaa, hacee gaafa roorroo isa bara barkumee osoo sodaa tokko malee uummata isaatiif ifa baase. Hacee mataa dhiiraa kan onneen sibiilaa fakkeessuu fakkaachuu hin dandeenye dubbiin isaa sirriidha. Hacee gaafa xiiqii, hacee gaafa roorroo, hacee gaafa ammaarreessaa hiriyoota isaa wajjiniin uummata isaa jajjabeessa. Uummata dararameef sodaa tokko malee rakkoo jiru ibsa. Hacee koo kan kee odeessee hin fixu yeroonis nan gahu sin yaada sin jaaladha yeroo hunda hangan si bira dhufutti keessi koo ibidda. Waxabajjii 6 waggaa 6 har'aa waxabajjii 22 bara 2012 guyyaanis wiixxataa. Haceen koo ganama irriibarraa ka'ee uffata jijjiiree ba'uuf ariifata. Ciree nyaadhu bahii maaliif ariifattaa jedhee isa gaafannaan kiyyuu koo hin nyaadhu ani nan jarjaraa dallaa ijaarsisuuf dhagaa buuseen jira laaqana nan nyaadha amma dafeen baha jedhee na dhungatee nagaan ooli jedhee nagaa natti dhaammate. Manatti hin deebine gantuu fi yartuun karaatti hambifatte. Guyyaan torban ta'ee torban ji'a ta'ee jiini waggaa ta'ee waggaan 6 guutuu asumeef as dhihoo si nyaatte adda baasuu dhabee. Hacee koo akkamitti obsitee ijoollee kee ija keessa laaltee hin quufne natti gattee deemtee jedhee sin gaafadhu ati hin obsitu garaan sin danda'u nu gattee deemuu miti. Dhiheerree ingiduu bira bulii yeroon siin jedhu akkatti naan loltu. Si ukkaamsan malee ati toleen jettu didaa koo abbaa dhugaa abbaa xiiqii si yaadee sin barbaadee bahee galuu sagalee keen dhabee. Akka baateetti haftaa jedhee amanuun dadhabee gaaffii wabii milkii deebisuun wallaalee. Erga ati deemtee nuti akka jirrutti jirra waaqa nuuf kadhadhu furmaanni si biraa. Halkan guyyaa ijarraa nan baddu taa'ee ka'uu waanuma kee yaada. Hacee kiyyaa kan dabarsinii seenaa keenya yaadadhe tan gaddaa. Ati hin sobne bakka dhugaa jirta. Waggaa waggaan odaa taatee walitti nu qabda. Nuti su nyaatee dhiiga keen maraata. Qaa'eel
Abeel Abeel jedhamee yeroo waamamu inaaffaa guddaadhaan maqaa Abeel lafarraa balleessuuf waan inni qabu hunda fudhachuuf Abeel ajjeesuu ture akka furmaataatti kan fudhate gara lagaa geessee dhagaadhaan wagaree yeroo ajjeesuu maqaan Abeel lafarraa nan balleessi jedhee yaadee Waaqni Qaa'eel obboleessi kee Abeel eessa jira jedhee isa gaafannaan Qaa'elis an eegduu obboleessa kootiiti jedhee deebiseef. Anaaf aceen koo dhaloota kiyya keessatti akka Abeeli warri Qaa'eel taatanii acee ajjeesistan dhugaa awwaaltan Waaqni samii irraa dhugaan acee sammuu keessan keessaa isin gaafachaa jira warri Qaa'eel taatan dhugaa fi dhiigaa fi dhugaa acee irra ciistan nuuf baasa. Acee koo garraamii koo simboo waltajjii onnee sodaa hin beekne ummataaf mormuun dhugaa dubbachuun fakkeessuu fi fakkaachuu dhiisuun garaadhaaf buluun lubbuu kee akka mararree ofiif osoo hin taane biyyaaf jiraachuun akkam akka ta'e sirraa argeera garuu maal godhu maqaa keen dhaadachaa maqaa keen kakachaa onnee dhabnee onnee si dhabsiisne dhugaa kee dhoksinee dhiiga kee lolaasne jedhee hin himadhu dhugaa hin dubbadhu. Yaa hanqina mana kanaa maaliin duuchina qaawwa kana jennee hin gaafannu hunda hin yaafannu duunee boonyee hin awwaallannu duurnee dubbannee hin baafannu ajjeesnee gumaa hin deeffannu acee onnee akka kee hin qabnu silaa maal goonu. Acee koo ati goota yartuutu si galaafatee warra si ajjeesiseetu dhiiga kee dhugee dhugaa kee haguuggatee si deebisuuf malee hunduu hirqiffatee egaa boonyee sin deebisnu imimmaan lakkuu roobsinee dhugaa kee Waaqaaf dhiisneerraa humna hin qabnu nuti jennee. Acee koo anaaf eenyumtuu qulqulluu miti mootummaan isaa ta'u warri miti mootummaa dhugaa acee nuuf baasaa qulqulluu ta'uu keessan nuuf mirkaneessaa warra acee ajjeesee seeraaf nuuf dhiyeessaa. Guyyaa si ajjeesanii kaasee waan taanes waan ta'aa jirrus hunduu ni beeka. Siifin boo'u acee ana ofiifan boohaa siifin iyyuu acee ana ofiifan iyyaa ati boqotteettaa bakka dhugaa jirta. Anatu soba baatee sobaan guggubata acee abbaa dhugaa acee guutuu nama acee koonaaf waamaa ani dadhabeera acee abbaa dhugaa acee guutuu nama acee koonaaf waamaa ani dadhabeera. Cabiinsa laphee koo gubiinsa keessa koo kan beeku isuma waan hunda danda'ee kan asiin nagahee Waaqa uumaa malee maalan humna qaba galatoomii qofa jechi koo ni dhuma galatoomii qofa jechi koo ni dhuma. Acee koo maqaa keetiin faawundeeshinii hundeeffamee hojiin adda addaa kan hojjetu yoo ta'u isa keessaa badhaasni kee kan waggaa waggaatti qopheessuu fi odaa taatee kan walitti nu qabuudha. Kunis fedha Waaqaatiin malee akka namaatti yoom as geenya. Akka fedha Waaqaatti gara fuulduraatti kaayyoo kee akka itti fufsiisnu abdiin qaba. Uummanni bal'aan faawundeeshinii Hacaaluu Hundeessaa karaa SMS 7855 guyyaatti qarshii tokko deeggaruun warri deeggaraa jirtanis galatoomaa jenna warri deeggaruudhaaf barbaadanis kanatti fayyadamaa asumaanan ergaa koo dabarsa. Dorgomtoonni fi injifattoonni badhaasa Hacaaluu Hundeessaa marsaa 5ffaa irra deebi'uudhaan baga nagaan dhuftan baga gammaddan baga guyyaa kanaan geessan jechuun barbaada. Milkaa'inaa fi miidhagina sagantaa kanaaf gahee guddaa kan qaban koreen badhaasa Hacaaluu Hundeessaa boordiin faawundeeshinii Hacaaluu Hundeessaa fi hojjettootni akkasumas ispoonsaroonni keenya Brighton Property, Baankii Awaash, Cross Valley Construction, Gaaromsaa Fiixaa Construction, Alsan Firoomsaa, Engineering Beekii, Geetaas Real Estate, Margaa fi Ri'oottansaa akkasumas Hoteela Skylight galatoomaan jedha isin irriinaa galateeffadha. Waaqaa gaditti aceen akkuma Waaqa gaditti aantee akkuma aceensi abdatee abdii isaa eegdee jiruu kee dhiistee nuuf jettee waggaa kana guutuu ijoollee keenyaaf haadha taatee siqiqii tokko malee gara fuulduraatti akkan tarkaanfadhu na gootee obboleettii koo takkittii koo waanan ittiin siibsuun qabu umurii naa dheeradhuun jedha isinillee naaf eebbisaa.
Maatiin koo hiriyoonni Hacee maatiin irraa dhaladhe qofti osoo hin taane uummanni Haceen koo isinitti na dhiisee deeme hundi yaadaan qabeenyaan humnaan gorsaan dugunguruu dugdaa naaf taatanii gaafan dadhabu na jajjabeessitanii abdii taatanii abdii natti hortan hundi galatoomaan jedha isinis naa galateeffadha. Walumaa galatti gaggeessitoonni sagantaa keenyaa dorgomtoonni keessummoonni asitti argamtan tamsaasa kallattiin nu hordoftan hundi keessaniyyuu naaf galatoomaan jedha isinillee naaf galateeffadha. Uummanni biyya keessaas kan alaas xiqqaa fi guddaan bakka adda addaatti yaadannoo Hacaaluu kabajan hundi keessaniyyuu galatoomaan jedha isinirree naa galateeffadha. Yeroo hunda irra deddeebi'een jecha kana jedha dhugaan Hacee waggaa 6 guutuu nuuf hin baane uummanni biyya keessaa biyya alaa xinnaa guddaan qeerroo fi qarreen dhugaan Hacaaluu akka nuuf ba'u waaqana kadhadhaan jedha dhugaan ilma waaqaati galatooma.